Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Namni amanu mirga Saul kaasee gargaarameen baha jedhu. Gargaarameen baha. Amen. Maal jettanii? Gargaarameen baha. Dubbadhaa. Gargaarameen baha. Diinaa dhaga'u jedhaa. Gargaarameen baha. Diinni lafaa dhaga'u jedhaa. Gargaarameen baha. Diinni lubbuu kee barbaada dhaga'u dubbadhu. Gargaarameen baha. Utuu diinni ilaalu eebba haaraa fudhattee baata. Amen. Utuu diinni ilaalu burqaan haaraa sii banamee hafe. Amen. Utuu diinni ilaalu gara eebba haaraatti tarkaanfa. Amen. Namni amanu yee ameen jedhu. Amen. Ta'eera maqaa Yesuus. Amen. Hallelujah. Amen. Esi kanan nu dubbise wangeela Yohaannis 15 lakkoofsa 7 fi 8 irra isa jiru nuuf dubbise kutaadhuma kana walii wajjin ilaalla Waaqayyo sagalee isaa nuuf ergeera. Amen. Ameen jedhame. Amen. Hallelujah. Amen. Wangeela Yohaannis kana kan barreesse Yohaannis isa bartuu gooftaa ture yookaan duuka buutota 12 keessaa tokko bartuu isa gooftaan jaallatu jedhamee beekama. Yohaannis nama baay'ee gooftaatti dhiyaatu ture. Yesuus Kiristoos durba Maariyaam irraa dhalatee biyya lafaa kanarra waggaa 33 fi 6 jiraate. Waggaa 30 akkuma namaatti. Maaliif? Nama guutuudha. Waggaa 3 fi 6 ammoo akka waaqaatti yookiis hojii Waaqayyo abbaan isa ergeef raawwachaa jiraate. Nama amanu tokko nan eebbisa. Amen. Hojii Waaqayyo si erge hojjettee darbita. Amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Kan biyyi lafaa si ergu miti, kan seexanni si ergatu miti, isa Waaqayyo si erge raawwattee deemta. Amen. Amen, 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 Amen. Yesuus yeroo biyya lafaa kanarra jiraatu duuka buutota 12 filatee ture. Jalqaba namoota 2 waame. Itti fufee ammas namoota 2 waame. 12 isaanii tartiibaan akka sanatti waammatee sabooddee duuka buutuu isaa godhe. Isaanis dinqii gooftaan hojjetu kana ilaalanii duuka bu'an. Qabeenya isaanii homaa isaanii iyyuu dhiisanii wajjin deeman. Hin hordofan Yesuus wajjiniin jireenya isaanii taasifatan. Yohaannis kun egaa bartoota keessaa isa tokko yoo ta'u, Yohaannis bartuu isa jaallatamaadha. Isa gooftaan jaallatu. Kan biraa Yohaannis nama hicciitiiti. Waaqayyo bartoota 12 keessaa nama 3 nama icciitii itti muqama. Lafa icciitiitti nama wajjin ba'u. Nama hundatti kan itti himne Yohaannisitti, Phexrositti, Yaaqoobitti hima. Gaafa tulluu gubbaatti ol ba'ee ulfina isaa mul'isuuf jedhu jarreen kana sadan fudhatee ba'e. Gaafa intala ishee duute san intala waggaa 12 kaasuuf ol seenu boochiftoota gadi baasee warra bu'anii boochisan gadi yaasee Phexros, Yohaannis, Yaaqoobi fudhatee ol gale. Maqaa gooftaa Yesuusiin Waaqayyo nama icciitii si haa godhatu. Amen. Namni icciitii amanamaadha. Namni icciitiitti man nama hunda miti. Namni icciitiitti haasaan nama hundatti haasaamu icciitiin abbaa qaba. Amen. Hallelujah. Amen. Abbaa qaba. Amen. Abbaa qaba. Amen. Icciitiin namatti dubbatamu qaba. Amen. Kanaaf nama icciitii godhateetu gooftaan baay'ee ofitti dhiyeessa. Guyyaa ulfina isaa mul'isus guyyaa du'aa kaasu sanis nama icciitii turan. Hallelujah. Amen. Waaqayyo as keessaa icciitiidhaan kan wajjin haasa'u nama qaba. Amen. Mee amantiidhaan dabalaa ameen jedha. Amen. Dabalaa ameen jedha. Amen. Dabalaa ameen jedha. Amen. Egaa Yohaannis kuni baay'ee gooftaatti dhiyaata. Waa baay'ee waa gaarii qaba. Yohaannis kana ajjeesuudhaaf guyyaa tokko ka seenaa waldaa kiristaanaa nutti mutti ajjeesuudhaaf fuudhaniitu warri Yihuudotaa sababni inni wangeela Kiristoos kana lallabuuf isa ajjeesuu murteessan. Erga murteessanii booddee danfa zayitii danfisaniitu achi keessa buusan. Maal goonadhani? Achuma keessatti bilchaatu. Fayyaadhuma isaa keessa buusan. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Isaan kan eegaa jirani ammuma kana Yohaannis affeelameetu qiqqilii ta'aadhanii eegan. Ammuma kana hin affeelama ammoo kana hin du'aa hin badhaadhanii eegan. Gooftaan immoo kana godhu. Amen, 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 amen. Yohaannisin dursee abiddicha keessa lixi. Amen. Si dursee keessa seeneera. Amen. Woy si dursee ba'eera. Amen. Beeyina dursee ba'eerani. Gaafa kana zayitiin nama gubee nama affeelu kun maal ta'e beektu?
bishaan namni shaaworii ittiin galu ta'e. Saboodde Yohaannis shaaworii galee bahe. Maaliif beektu sababbiin Waaqayyoo Yohaannisiin ajjeesuu dhiise ergaa qaba. Sababbiin Waaqayyoo Yohaannisiin guyyaa sana akka inni du'u hin eeyyamneef maal qaba beekta? Kakuu qaba. Ergaa baatee jira. Yohaannis macaafa 5 barreesse. Macaafota 5 kana keessaa mul'ata Yohaannis ergaa gara fuulduraatti ta'u isammayyuu hin ta'in jiru. Isammayyuu ganaa raawwatu. Isammayyuu gara fuulduraatti ta'u. Isammayyuu ganaa ta'uudhaaf jiru san ganaa barreessuudhaaf jira. Sababii kanaafuu mul'ata baatee ergaa baatee du'uu waan hin qabneef gooftaan akkana godhe abidda sana bishaanitti geeddaru. Hin jiraachise. Ergaa si qabu olkaasi mirgase. Haleluuyaa. Biyyi lafaa hin duuta jedhe mortuun hin duuta jedhe xibaattuun hin duuta jedhe sabsiin hin badda isa badda hin dawwaalan ta'e hin duuta hin badda jedhe gooftaan akkana siin jedha ergaa baatteen duutu. Ergaa baatteen duutu. Mul'ata baatteen duutu. Kakuu baatteen duutu. Adeemalu ergaa baatteen duu'edhi. Hin duuta jedhani hin duuta ergaa baatta. Hin badda jedhani hin baddu ergaa baatta. Namni ergaa qabdu namni kakuu qabdu ila ergaa si qaba. Ameen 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 ameen. Isatti barreessuuf jirtu sana. Isatti dubbachuuf jirtu sana. Isatti haasa'uuf jirtu sana. Isa namoota baay'eetu eegaa jira. Namoota baay'ee taphachaa jira. Namoota baay'ee du'a keessaa baasa. Namoota baay'ee salphina oolcha. Namoota baay'ee nyaatamuu oolcha. Namoota baay'ee liqimfamuu oolcha. Namoota baay'ee qaanii oolcha. Namoota baay'ee reeyyuu oolcha. Kanaaf ergaa baatteen duutu. Abi nama si cina jiru. Kukutul di fe'ita kita beberapa hati daga. Ergaa baatteen duutu jedhi. Dabali ergaa baatteen duutu jedhi. Maal jettee? Beekuma jedhe ergaa baatteen duutu jedhi. Seexanni balaa konkolaataa qopheessee si eegaa jira. Garuu Waaqayyo kana siin jedha ergaa baattaa, kakuu baattaa, sagalee qabdaa. Ilaalaa sirriitti dubbatameera. Si keessa jira. Si keessa jira. Yeroo du'uu kee hin geenye. Yeroo baduu kee hin geenye. Yeroo natti garaa lafa walakkaasee hin geenye. Guyyaa natti itti dhokattu hin geenye. Ergaa baatteen dhokattu. Namni ergaa baatu. Namni kakuu baatu. Namni sagalee baatu. Yeroo malee hin du'u. Umurii quufee jiraata. Ergaa qaba. Sababii ergaa qabuuf ergaa waan keessa jiruuf ganaa mul'ata kana barreessa. Mul'ata isa boqonnaa 22 qaba. Ijji nama lafarraa kan hin argin. Ergamoota waaqarraa qofti kan beekan. Waaqayyo abbaan qofti kan beeku. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos hafuurri qulqulluu qofti kan beeku. Icciitii kana namni biraa kan hin beekne. Icciitii kanatu ganaa Yohaannisitti mul'achuu jira. Kanaafuu yeroo malee awwaalamuu qabu. Kanaafuu yeroo malee du'uu qabu. Maal ta'uu qaba ree? Jiraachuu qaba. Waaqayyo akkana siin jedha. Jiraachuu qabda. Hin duuta siin jedhani jiraachuu qabda. Amanii jiraachuu qabda jedha. Haleluuyaa. Jiraachuu qabda. Jiraachuu qabda. Du'uun qabdu. Awwaalamuun qabdu. Baduun qabdu. Nyaatamuu qabdu. Sababni isaa ergaa sirka jira. Ergaa sitti kenneera. Waa laphee kee keessa sii kaa'eera. Galaa wayii sitti laadheera. Ila namooti baay'een biyyaaf addunyaadhaaf qoricha ta'an Waaqayyo gooftaan akkana jedhe galaatti kenneen baasadhe waan. Ila nama baay'eetu burqameena. Burqaadhaa waldaan kun dhuguma burqaa taatu. Burqaa barsiisotaa, burqaa raajotaa, burqaa faarfattootaa, burqaa lallabdootaa, burqaa ogeeyyotaa, burqaa doktorotaa, burqaa saayintistootaa, burqaa beektotaa, burqaa ayyootaa, burqaa jajjabootaa. Waaqayyo waldaa kana burqaa godhee hiyyame. Amen. Haleluuyaa. Amen. Nama si kenna jiru ergaa baatteen duuteedha. Ergaa baatteen duutu. Amen. Ergaa baatteen duute. Ergaa baatteen duutu. Amen. Amen. Himbaadhaani ergaa baatteen duute. Amen. Haleluuyaa. Amen. Guyyaa tokko tajaajila wangeelaawii tokkotu mandara tokkotti gale hin kadhatu. Qophaa nama sana. Yoo kadhatu
Mandara sana waaqayyo si dhaalchisaare. Akka dinqitta si dhaalchisaare. Akkamitti na dhaalchiftaa yaa waaqayyo jennaan akka dinqitta si dhaalchisaare. Ati cal jedhii makanadhu. Yoo gabbayee wangeela lallabe mandarichi mandara qaalluudhaan bula waan ta'eef in ajjeesu. Sababbii kana qaallichaan immoo argeera. Namoonni naannoo sanaa immoo dhaga'aniiru. Yeroo inni harka walakkaa ka'ee haleluuyaa jedhu. Ameen. Dhageeftu haleluuyaa. Ameen. Ameen ameen haleluuyaa ke niwukilar pompi caala tokkaabe. Ameen. Atasi haleluuyaa jetta. Ila New York sedani jawween hin galagala. Ameen. Ameen jettui. Ameen. Ati kola keessa haleluuyaa jetta. Ameen. Addabaabaayidha boftu waraanama. Ameen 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 ameen. Atasi haleluuyaa jetta. Achi cufaman baname agar. Ameen. Baname agar taja. Haleluuyaa. Ameen. Gama kana inni haleluuyaa saatu mafu inuma gadat. Guyyaa tokko kananda warri safaraa dadhabneerra namticha kana nu wajjeesedhanii hallicha tokko bira dhaga. Tole bakka sinii fana jeessa rakkoon hin jiru birrii amma naa kaffalaa hin gafachiise hin fudhatan birrii erga fudhatanii booddee ajjeesuudhaaf yaalii godhe irratti hojjannaan irratti hojjechuu dide. Hinuma hojjeta irratti hin hojjetu. Hinuma hojjeta irratti hin hojjetu. Sirratti hojjetanii si hojjeta. Ameen. Eenyu tan dubbadhaa. Sirratti hojjetanii garagalchoo siif hojjetanii. Ameen. Beeta. Sirriitti deebaaranii garagalchoo sii ta'an jedhe. Ameen. Haabaduu jedhanii gara jireenyaatti. Ameen. Hafuufu jedhanii gara ka'uutti. Ameen. Habuu jedhanii gara ba'uutti. Ameen. Mina waaqayyo dubbii garagalcha. Ameen. Jiwoota hindi otoo jedhanii amma irratti hojjeteera. Bakka nan ajjeesedee birrii fudhateera. Irratti hojjete ta'uu didi. Achi booddee beellamni darbinaan dhaqan jedhe. Maal beellamnoo darbee namichi ammas haleluuyaa. Maali wantichi jennaanii? Birrii keessattuu xiqqaadha. Nama guddaa akkanaan ani birrii xinnoo kanaan ajjeesa. Dabalanii. Harka dabaluu fi qabna hin dabalanii. Achi booda eeshi jennaan erga dabalii namichi hin dadhabe malee birrii xinnatee miti. Ammas hin yaale. Hima dadhabe. Ammas guyyaan beellamaa darbe ergaan dubbachaa jira. La guyyaan duukee beellaman. Ameen. La guyyaan salphina kee eega. Ameen. Guyyaa nyaatamuu kee eega. Ameen. Guyyaa kufuu kee eega. Ameen. Guyyichi salphinaa darbeera. Ameen. Amani darbeera. Ameen. Guyyichi darbeera. Ameen. Barichi darbeera. Ameen. Guyyaa lammaffaa beellamni darbe. Ammas hin dhaqan. Maali jennaan? Bakka amma kana booddee waan ani nama kana ajjeesuudhaaf baay'ee na salphaa. Iddoo akkana godhee jalqabaadheen mana isaan irratti gadi diigan. Manichi immoo mana citaadha. Mana citaa waan ta'eef citaan gubbaarra jira. Margi isa gadi irraa haree mana qullaa godheen achumaan ajjeesee bulchaadheen. Amma kanaafuu manas waanan itti dabaluuf na dabalaan hin dabalanii. Achumatti dabaluu atis hin dabaltu. Ameen. Dabalanii sitti daggamu atis hinuma dabaltu. Ameen. Ameen. Atis daggamteetuma dabaltu. Ameen. Amaariif alaala amaan. Waa amaariffaa kana booda si qofalchiisa. Inuma dabaltaan jedhe. Ameen. Achi hin dabalanii ajjeesuu dadhabe isa dhumaa bakka inni kun dhuma waan ta'eef birrii guddaas fudheeredhe amma maala godhani irratti hojjannaan ta'uu didde. Achi dhaqeetuma mana citaa sana halkan walakkaa yaabbatee gadaruu jalqabe. Utuma gadaruu wangeelaawwiin achi hojiise hirriba keessaa ka'ee maqaa gooftaa Yesuusiin quuroon mana koo gubbaa jirtu achumatti hidhame. Achumatti hidhame na. Namtichi achumatti akkuma citaa qabe. Ergaa sii qaba. Jawween si liqimsuu afaan bane akka afaan bane tafeera. Beeta. Bineensi si nyaachuu afaan bane akkasuma tafeera. Achi wanta ganama lafti bari waaqayyo immoo maalan godhedhe mandara kana si dhaalchisa. Biyya kana sii kenna. Kanaaf amma waaqayyo isa jedhe raawwachuu waan barbaadeef achumarra bulanga. Chora bulanii ganama lafti bariinaan yoo wangeelaawwiin hirribaa ka'ee as ba'u uroon galgalaa namni yaa'e hini jegaa ilaalee itti gadhiise wangeelaawwiin ka'e maal mana kootu diigamaa jira hin yaa'edha
bu'eedhaan waaman maqaa waaman hin sagadan bu'uu didi. Way. Firii keenya si qabeedhaan warri didi. Firii keenya si qabeedhaan. Nama waaqa si qabeedhaan. Amen. Tukuni waaman dide sanuma dideera ani moo waamuun galgala quuroo jedhee waame waan ta'eef har'a nama jechuun danda'u. Waan an argite quuroo jedhee waan ani dheef quuroo jedheen isin hiikaan quuroo nanaa bu'e. Achuma bu'eetu innan kootii dadhabeera isaan saatii bira dhagaani. Amen. Akka jedhu xooqaayin mandara kana innan kootii dadhabeera. Innan kootii dadhabeera. Innan waldaa sanaa dabaleera. Innan maatii sanaa dabaleera. Innan biiroo sanaa dabaleera. Innan barataa sanaa dabaleera. Innan barattuu sanaa dabaleera. Eebbi kee dabaleera. Innan kee dabaleera. Harkuun kee dabaleera. Eebbi kee dabaleera. Iddoo durii taa'ini achi siqee. Amen. Namni baay'een isuma bara darbe haasa'e suma kaleessa haasa'e suma dheengadda haasa'e achi siqi maqaan Yesuus. Amen. Mandara kaleessaati haasaa kaleessaa keessa hamtuu kaleessaa keessa hidha butee si baase. Hamtuu haaraa, mul'ata haaraa, eebba haaraa, bala haaraa, qoricha haaraa, hojuu haaraa sirratti baneera. Amani lafaa keenya irratti banameera. Habaarte alaaboo alaba. Yes. Hallelujah. Amen. Rata lo bahagia. Ta. Amen. Kau bodoh gitu. Amen. Yesus Tuhan. Hallelujah. Amen. Masih ditimu berbadi. Amen. Hallelujah. Mata duren ko Yesus wajjin jiraadhu. Amen. Masih cina jiru Yesus wajjin jiraadhu. Yesus of keessa qabaannaan jedha. Yoo hiite hidhama. Yoo hiikte hinikama. Yoo bante hin banama. Yoo darbeette hin darbama. Yoo ceeyyette hin ce'ama. Amani Yesus wajjin jiraachuu. Amen. Yesus akkanati. Ani muka wayinii isa dhugaa. Isin immoo damoota kooti. Amen. Namni anatti qabatee jiraatu ija baay'ee hin godhata. Amen. Dameen inni utuu natti jiru ija hin godhanne irraa murama. Inni utuu natti jiru ija godhate immoo hin baay'ata. Amen. Ani immoo akka inni ija baay'ee godhatutti irraa yanqixxaa. Amen. Isa sirakkise sirraa qaat. Amen. Hallelujah. Amen injettu. Rakkina mana keerraa, dhukkuba mana keerraa, yaaddoo mana keerraa, sabalbala kee dura dhaabbate, sayyibba kee dura dhaabbate, akka hin darbine kan godhe gufuu hama na qaat. Waaqayyoo dhufe ina qaat. Ila nama baay'ee dura gufuu jedhee buqqee darbata mun arga. Ila nama baay'ee dura ameen. Hin darbitu hin ceetu hin baatu hin of kaltu kan jedhe qaat. Ila dura keetti cirameera. Nama jiddami tokkorra raappaakaatachaa daababa rikaporra baba ila boosaatii namoora namadia ila namichatti qabata ila dura jaba tokko lama sadii raashida labeeriaba. Yes. Sirraa qixxeera waaqa. Sirraa cireera waaqa. Isa eebba keerra coba ta'ee dhaabate. Bara dheeraa biqilaan kee kan guddanne kan godhe. Biqilaan kee akka jangodanne kan godhe. Eebba kee nyaachaa kan ture. Mul'ata kee kan quucanse. Nagaa kee kan quucanse. Waaqayyo kana jedheera. Sirraa qixxeera. Sirraa cireera. Mana keerraa cireera. Buqqaa keerraa cireera. Eebba keerraa cireera. Mul'ata keerraa cireera. Har'a booddee firii taatee deema. Hallelujah. Amen.
inni immoo ija baay'ee godhata. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yesuus eenyudha? Gooftaadha. Yesuus eenyudha? Gooftaadha. Ameen ameen. Namni Yesuus wajjin jiraatu tokkoffaa ija baay'ee godhata. Ameen. Namni Yesuus wajjin jiraatu hin daldalaa, hin kasaatu. Hin kadhataa, hin dhabu. Ameen. Hin barbaadaa, hin argata. Ameen. Hin hiixataa, hin fudhata. Ameen. Hin waamaa, hin dhageessifata. Ameen. Amani mee ameen jedhati. Ameen. Hin waamaa, hin dhageessifata. Ameen. Hin barbaadaa, hin argata. Ameen. Humna maqaa Yesuus keessa jiruun har'a wanti ati waamtu. Wanti ati waamtu. Ameen. Wanti ati waamtu. Ameen. Ameen. Inni kaleessa dheengadda si dide sii dhagaa. Ameen. Abeet. Inni kaleessa dheengadda si dide siif dhagaa. Ameen. Mee amantiidhaan naaf dhagaadha. Dhagaa. Waaqayyo akkana jedheera. Ameen. Ameen. Gurra gurguddoota, yaada gurguddoota, laphee gurguddoota. Haleluuyaa. Ameen. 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 Hafuura dhageessifatu sin keessa gaa. Ameen. Ameen. Warra amanan irratti waan ani facaasaa jiru kun hin biqila. Ameen. Warra amanan irratti waan ani facaasu kun hin biqila. Ameen. Natti been dhufe gaa gooftaan koo hin marga. Ameen. Hin marga mana kee irratti biqila. Hin biqila. Biqiluu qofa miti ija godhata. Ameen. Ija godhachuu qofa miti iji isaa hin nyaatama. Ameen. Iji isaa hadhaa'an ta'u. Ameen. Iji isaa kan hin nyaatamne ta'u. Ameen. Iji isaa kan hin sooratamne ta'u. Ameen. Iji isaa kan nyaatamu ta'a. Ameen. Kan sooratamu ta'a. Ameen. Biyyaaf, dhalootaaf, addunyaadhaaf, furmaata, eebba, ulfina isa caalu Waaqayyo sirratti dhangalaasa. Ameen. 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 Nama si cina jiruun akkana jedha. Waatu si keessaa ba'a jedha. Waatus keessaa ba'a. Waatu si keessaa dhalatedha. Waatus keessaa dhalate. Waatu si keessaa biqiledha. Waatus keessaa biqila. Bakka warra amananiif ta'eera. Ankooti namni tolu yaabeera jedha. Yes. Haleluuyaa. Ameen. Akkuma namni gaa Yesuus wajjin jiraatu ija baay'ee godhata. Ijji isaa immoo Galaatiyaa 5:22 akkana jedha. Maaliin ijji hojii hafuuraa gaarummaa, amanamummaa, jaalala, obsa, arjummaa. Ameen jette. Ameen. Gaduuf qabu, gaduuf deebisu, Ameen. of dhoowwu. Ameen. Ijji kun isirraa mandhata. Ameen. Ijji kun isirraa argama. Ameen. In jaalatta malee hin jibbitu dandeesse. Ameen. Maaliif ijji isaa sirratti biqileera? Ameen. In jaalatta malee dandeesse hin jibbitu sirratti biqileera. Ameen. Ameen. Ofitti qabda malee nama hin dhiibdu. Haleluuyaa. Hin barbaadda malee nama hin jifattu. Ameen. Nama hin ari'attu. Ameen. Nama of keessaa hin baaftu. Ameen. Waaqayyo akkana jedheera. Ameen. Hafuura jaalalaa. Ameen. Ija jaalalaa. Ameen. Si keessatti akka biqilu nan godha. Ameen. Ijji jaalalaa har'aa kaasee waldaa kana keessatti, dargaggoota keessatti, Ameen. haadholii keessatti, Ameen. abbootii keessatti hin biqilan. Ameen. Ameen. Si Ameen. keessaa biqilu, si Ameen. keessaa biqilu, si keessaa biqilu. Ameen. Mana keetii haa biqilu, mana keetii haa biqilu. Ameen. Hila namni baay'een baradha nan jaalladha garuu hin jaallatu. Inni tokko buna biteef, innis buna biteef bakka daadoo deebiseera, harka baaseera bakka. Humtuu irra hin jiru. Yoonni tokko xibsii bite, innis xibsii affeeree bakka ofirraa baasee. Jaalalli isaa miti ijoo. Jaalalli isa Kiristoos nu jaalate. Jaalalli isa Waaqayyo Abbaan nu jaalate. Ameen. Waaqayyo Abbaan tokkicha ilma isaa nuu kenne. Ameen. Tokkichi ilma isaa lubbuu isaa nuu kenne. Ameen. Lubbuurra kan caalu hin jiru. Ameen. Jaalala bara baraa jaallatamteerti. Ameen. Waaqayyo saba Israa'eliin akkana jedhe. Ani jaalala bara baraatiin isin jaalladheera. Ameen. Namni amanu ameen jedhu. Ameen. Jaalala bara baraatiin jaallatamteerta. Ameen. Namni jaallatameera jedhu. Jaallatameera. Namni jaallatameera jedhu. Jaallatameera. Nama siin jina jiru hin dhiibin namni si fayyadaani. Dhibiin namni si fayyada. Abeet. Hin dhiibin namni si fayyadaani. Dhibiin namni si fayyada. Hin cabsiin namni si fayyadaani. Cabbiin namni si fayyada. Hin jibbiin namni si fayyadaani. Jibbiin namni si fayyada. Guyyaa tokko namichatu gabaa dhaqa. Iddoo gabaa dhaqu konkolaataa dhoqqeen qabdeeti dhiibu namoonni. Konkolaataa maaltu qabeen isin hin jedhe? Dhoqqee qabi. Dhoqqeetu qabe hin dhiibu. Bakka dhiibanii itti dhufu. Nu gargaara maaloo keessaa nu baasan. Sabooddeen dhiibutti qabe. Inuma dhiibu. Otuma dhiibanuu baasan. Sabooddee dhaqee gabaa dhaqee galee halkan rafe. Rafee utuma rafuu isa guyyaa yaadate.
yaadate hinuma dhiiba baafne tu badwa mana sirra top achitti dhoqqee keessaa baase manatti immoo alga arraabuus jaalalli haadha manaa akkamitti jaalatan irraa adda nama baasa jaalala dhabuun dhiifama jaalalli hin jedhu jaalala dhabuun gaa'ila nama hiiksisa miti reejo tokkodhe sireera ila jaalala dhabuuni obboleessa ofii waldaa keessa jireenya jiraatan keessa akka baasan godhe maqaa Yesuusin hafuurri jaalalaa sinaa dhaalu ameen ila namni baay'een nan jaaladha malee hin jaalatu afaan isoba amma biraa galtutti fakkeessa namni baay'ee maqaa gooftaa Yesuusin fakkeessuutu hin taane taatee akka argamtu hafuurichi si haa dhaalu ayyaanichi si haa dhaalu beemaniiti ameen haleluuyaa anaaf nama jibbina nama dhiibina namni baay'eenis nama isa fayyadu waldaa keessaa dhiibee tokko iddoo aarsaatti dhiibee tokko idduma jaaladha afaani si fayyada namni si fayyada nama si bira namni si fayyada bakka namni nama fayyadne hin jiru nama hundumaa waaqayyo maal godhe dhiiga ilma isaa Yesuusin biteera haleluuyaa amen Yesuus eenyuudha gooftaadha eeshi namni Yesuus wajjin jiraatu lammaffaa irratti hin kadhataa hin fudhataa amen nan kadhadhaa nan fudhadha hin kadhataa maal ta'a hin fudhata tokkoffaa irratti ija godhata lammaffaa irratti maal godha hin kadhataa hin fudhata namni Yesuus wajjin hin jiraanne hin fudhatu guyyaa 40 kadhata humtuu hin jiru 30 kadhata humtuu hin jiru 5 kadhata humtuu hin jiru 10 kadhata humtuu waa xixiqqaa hin jiru waa tokko lafatti hin bu'u maali ijoollee kaanuu kadhadheera nuu xoomeera akka waaqayyo nan beeku dura isa wajjin ta'uu barbaachisa haleluuyaa dura karaa kee sirreeffachuu barbaachisa kadhachuu dura ameen Yesuus gooftaan kadhachuu jechuun waaqayyo wajjin walii galuu waaqayyo wajjin haasa'u waaqayyo wajjin konnekshinii ofii cimsu hariiroo cimaa waaqayyo wajjin qabaachuu namni tokkotu karaatti isinitti dhufe daqiiqaa muraasa dhaabbatanii wajjin hin haasoftanii nama jaallattan hiriyaan kee wayituu isitti dhufte karaatti argite yookiis namni waldaa kana daqiiqaa lama wayii wajjin dhaabbattee hin haasoftaa miti illee hin kadhattaa itoo fakkeenya godhachuu baadiyyaa wayya kadhattaa nama kadhanne wayya kun waaqayyoof garuu hin kennu daqiiquma sana hin kennu hin ariifata biiziin ta'e karuman jilbeeffadhu nabi karuman kadhadhu nabi ganaman baa galgalan baa akkasan ta'a akkanan ta'a sababa baay'isa kiraateriyaa keessarra si abboo gooftaan akkana siin jedhee natti maxxani si wajjinan ta'a natti maxxani kan barbaaddu argatta kan hiixatte sana hin fudhatta isa yaaddu sana bira geessa namni amanu tokko ameen yes har'a waaqayyo akkana naan jedheera kadhannaa nama keessaa du'e laphee kadhannaa hafuura kadhannaa naan deebisa jedhe jilbi nama baay'ee kan jilbeeffanne jilba isaanii keessa wanta waraanee qabe tokko yeroo atti waaqayyo buqqisuun arga har'aa kaaseen jilbeeffattee hin dadhabdu kadhatte hin dadhabdu ruwaafte hin dadhabdu hin iyyite hin dadhabdu gooftaan akkana jedheera ulaa haaraa sirratti baneera hiyyina irratti banameera jedhi haleluuyaa namni Yesuus wajjin jiraatu lammaffaa irratti hin kadhataa maal ta'a hin fudhata achuma jira lakkoofsa 7 fi 8 achuma sin dubbifadha ila waanuma feetanis maqaa kootii yoo kadhattan maal ta'a hin fudhata ameen maqaa eenyuuti maqaa kooti yaa garbeelii kan naa godhe hojjette hin dhaga'u garbeeliin kadhannaa namaa fuudhee gara waaqaan geessu hawwaanni isa ergee hojjetaman waaqayyo dhaqi nama koo gargaar dhaqi isheedhaan lollitti baay'ate dhaqi irraa garagalchi jedhee yoo si ergu dhufee si lola malee ati yaa garbeelii na gargaar yoo hojjette hin dhaga'u garbeeliin lafaa waaqaan geessu waaqarraa lafatti dhibu haleluuyaa ameen jettu gooftaan akkana siin jedheera maqaa kootiin yoo kadhatte garuu ameen gaara kanaan buqqa'ii garaa galaanaa keessa dhaabame yoo ta'e hin dhaabama ameen yeroo tokko bara dargii keessaa nan dubbise akkanadha tokkotu waaqayyo hin fayyisaa
Fayyisaa dinqii godhaa macaafa keessan keessatti jedhe macaafa akkasitti fuudhee xiqqeessetu namtichi dubbatu kun jeneraala nama waraanaati nama loltoota hedduu of jalaa qaba akkana jedhe macaafa xiqqoo kana keessatti jedhe xiqqeessee macaafa xiqqeessetu yoo amante gaara fuudhiitii galaana keessa dhaabi jedha mee dhaabii na agarsiisii jedheen jennaani akkana jedheen wangeelaawichi kottu buqqisee si agarsiisa buqqisuudhaaf eessa dhaquu nu gaafata gaara eessa lafa tulluun jiru hin dhaqan lafa tulluun jiru dhaqeeti wangeelaawichi wangeela isaa ol qabee abbaani inni gaara isa kana ilaalaa jira ati gaara isa keessa dhaabate buqqisee yoo inni akkana jedhu seexanni waa jedhee keessa iyyee isa booddee ammoo waaqayyo jira innaan kufee jira yoo ila opparu general kufee jira si booddee yeroo opparu yeroo beeku kufee jira hindi maana ta'inaan gaaratu si keessaa buqqee chaatorrabaa hinaman taayat waaqayyo mandara salphina kee eeganitti ulfinaan si dhaaba hiyyiti hin buqqisaaree hin buqqisa hin garagalchaaree hin garagalcha haleluuyaa yesuus wajjin jirta taanaan salphinni hin jiru qaaniin hin jiru leeyyoon hin jiru sodaan hin jiru nyaatamuun hin jiru baduun hin jiru utuu gadi buutaa kee eeganuu ol baata waayoo utuu hin nyaatamtaa kee eeganuu guddata utuu hin salphattaa kee eeganuu calalta ergaa dubbachuufan dalaala gaafa atas jirtu sitti inaafanii hammataan amma abboo bishaaniitti ga'e gaafa atasitti ol baatu maalaa ta'an tabeet eeshi gaafa asimmoo of ciranii of kukkutanii gaafa atasitti dabalatti maalaa ta'an akkan jedhe waaqayyo utuma inaaftuu nama 17 irratti balbala haaraa baneera toyotoota hibarrabashita sirraa banabeera balballi hojii balballi tajaajilaa balballi guddinaa balballi daldalaa balballi eebbaa sirraa banabeera Hallelujah. Eenyurraa baname. Gooftaan akkana jedhe ituma diinni inaafuu sii darba. Ameen. Amatti fakkaatee garuma naftee na dhibee harka waaqayyoorraan nagahee deebi'ee amanuun dandeenye yommuun ittiin jedhee narra kakuu jira ajoorraa miti qalqalloo baratee kaadhuu jira naafoo amattee jalqabaa dubatoo hirkoo baraabara naaftee gooftaan koo utuu gurmuun dinaa dhalaaluu na barsee gooftaan jidduu isaanii addinaa qophee diina koo siin immoo mandoo si qaqqabee kan koo gammachuu wanjoo koo cabee